Rakkoo hojii dhabdummaa akka biyyaatti jiru furuuf ministeerri carraa hojii uumuu fi ogummaa xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiran ministeerri deetaan ministeera carraa hojii uumuu fi ogummaa federaalaa obbo Nugusuu Xilaa'uun magaalaa Adaamaatti sagantaan jalqabsiisa dhiyeessii fi gurgurtaa foon lukkuu ifatti eegalameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa carraa misoomaa jiru hunda fayyadamuun karoora akka biyyaatti hiyyummaa hir'isuuf qabamee milkeessuuf inisheetivoota adda addaa bocuun hojiirra oolchaa jira. Inisheetivoota mootummaan hojiirra oolaa jiran keessaa tokko inisheetivii horsiisa lukkuu yoo ta'u yeroo ammaa magaalaa Adaamaa inisheetivicha milkeessuu irra darbitee foon waaddii lukkuu gabaatti baasuun hawaasni irraa fayyadamaa akka ta'u taasifamaa jira. Waajjirri carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalaa Adaamaa carraa hojii foon lukkuu irratti dargaggootaaf baneen dargaggoonni gurmaa'uun dhiyeessii fi gurgurtaan foon lukkuu daandii irraa eegalaniiru. Sagantaa jalqabsiisaa kana irratti keessummoonni sadarkaa federaalaa fi naannoo affeeraman argamaniiru. Saganticha irratti argamuun ergaa kan dabarsan ministeerri deetaan ministeera carraa hojii uumuu fi ogummaa federaalaa obbo Nugusuu Xilaa'uun rakkoo hojii dhabdummaa akka biyyaatti jiru furuuf ministeerri carraa hojii uumuu fi ogummaa bal'inaan hojjechaa jira jedhanii damee hojii 11 ol irratti xiyyeeffachuun dargaggoonni akka hojiitti seenan taasifamaa jira. Bu'aalee beelladaa foon horii fi lukkuu irratti oomishaa fi oomishtummaan akka dabaluuf taasifamaa jiraachuus dubbatan. Piroojeektiin dhiyeessii foon lukkuu kunis akka babal'atuuf magaalota biyyattii keessatti dargaggoonni bakkuma jiranitti leenjii fudhatanii ga'umsa ogummaa horachuun hojiitti akka seenan taasifamee jiras jedhan. በሀገራችን ከፍተኛ የሥራ ዕድል ሊፈጠርባቸው ከሚችሉ ዘርፎች ወደ 11 ዋና ዋና ዘርፎች ተለይተው ስራ እየተሰራ ይገኛል። ከነዚህ ውስጥ ትልቁን ድርሻ የሚወስደው የአንበሳውን ድርሻ የሚወስደው የግብርናው ዘርፍ ሲሆን ከግብርናው ዘርፍ ውስጥ በተለይም ደግሞ የእንስሳት እርባታ ከእንስሳት እርባታም የወተት እና የዶሮ ምርትና አቅርቦት በከፍተኛ ደረጃ የሥራ ዕድል የመፍጠር አቅም እንዳላቸው በጥናት የተረጋገጠ በተግባርም ወደ ስራ የተገባበት እንቅስቃሴ የተጀመረበት ዘርፍ ነው። Kantiibaan ittaanaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Mulaatuu Dhibbaa saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin galmoota afran akka magaalaa Adaamaatti qabamanii hojjetamaa jiran keessaa wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi carraa hojii jiraattotaaf uumuun isa ijoo ta'uu himan. Inisheetivii lukkuutiin sheediiwwan 500 qopheessuun sheediiwwan tokkoon isaanii keessatti lukkuuwwan 2000 ol keessatti horsiifamaa jiras jedhan. በከተማ ደረጃ 4 ግቦችን ይዘን እየሰራን እንገኛለን። አንደኛ የምግብ ዋስትናን ለማረጋገጥ፣ ሁለተኛ ክህሎትና ፈጠራ የሚችል ትውልድን ለመፍጠር፣ ሶስተኛ በኢንተርፕረነር የበለጸገች ከተማን ለመፍጠር፣ አራተኛ ጠንካራ መንግስትን ለመመስረት እየሰራን እንገኛለን። Hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Eebbaa Garbaa Gamasaaniin qabeenya uumamaa biyyi keenya qabdu hojiirra oolchuun oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf dargaggoota leenjisuun hojiitti akka seenan taasifamaa jira jedhan. Kunis ammoo jiraatan hundi nyaata madaalawaa ta'e akka argatuu fi qaala'insi jireenyaas akka tasgabbaa'u taasisaa jiraachuu siman. Dargaggoonni keenya hedduun qonnaan bulaa dabalatee ogummaadhaan oomishuutti galee jira. Ogummaa leenji'uun leenjii gabaabaa argatanii carraawwan hojii garaagaraa sektara baay'ee keessatti uumuu irratti argamu. Yeroo ammaa magaalummaa Adaamaa qofti guyyaatti hanqaaquu 100,000 fi 50,000 ol oomishaa jiru. Adaamaan guyyaatti killee yookaan hanqaaquu 100,000 fi 50,000 oomishuu dandeenyaan Itoophiyaa guutuun magaalonni hundumtuu lammii hundumtuu yoo kan hojjetu ta'e meeqa oomishuu akka danda'u tilmaamuun salphaadha. Kanaaf hanqaaquun oomishamu kun foon lukkuu oomishamu kun gam tokkoon carraa hojii uumaa jira. Dargaggoowwan hedduudhaaf carraa hojii uumee jira. Bakka oolmaa isaanii bakka hojii isaanii ta'eefii jira iddoon itti lukkuun horsiisan kun. Gama biraan madda galii dhuunfaa lammiiwwan keenyaa ta'ee jira. Badhaadhina maatii mootummaan keenya karoorsee hojjechaa jiru mirkaneessaa jira. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Abdulqaadir Xaayibuu akka magaalichaatti inisheetivoota fayyadamummaa uummataa mirkaneessan hedduun gama qonna magaalaatiin hojjetamaa jira jedhanii hanga kurmaana lammaffaa kanaatti hojii dhabeeyyii 41,000 ol hojiitti galchuu dubbatanii inisheetiviin foon lukkuu daandii gubbaatti dargaggoota leenjisuun gara hojiitti galchuun kun immoo agarsiistuu tokko jedhan. Inisheetivii qonnaa irratti magaalaa Adaamaa irratti sheedii 900 ijaarra jennee karoorfannee sheedii 1,212 ijaarre. Sheedonni kun qaamota afuriin kan ijaaramanii hirmaannaa hawaasaatiin bal'inaan ijaarame, mootummaadhaan ijaarame, dhaabbileedhaan ijaarame,
abbootii qabeenya dhuunfatiin ijaarame jechuudha. Sheedota kana keessatti carraa hojii nama 41,000 ol kurmaana 1-2 kana keessatti uumnee jirra. Kan guyyaa har'aa kun initiatiivii nyaata lukkuu daandii irraati. Fast food isa jennuun sana. Initiatiiviin kun initiatiivii kabajamoo muummicha ministeera keenyaati. Nyaanni lukkuu akka muummichi keenya jedhanitti addunyaa irratti nyaata baay'ee gatii salphaan argamu yoo ta'u, biyya keenyatti gatii nyaata lukkuu walumaan beekna jechuudha. Baay'ee qaaliidha. Kanaaf isa kana akka namni hunduu karaa salphaadhaan akkuma addunyaatti gatii salphaa fi karaa salphaa ta'een argachuu danda'uuf sagantaa kana har'a calqabsiifnee jirra. Sagantaan kun iddoo lachittuu oomisha foon lukkuu daandii irraati. Waldaalee lamatu ijaaramee miseensota 11 qabu. Sheedii kana warra maashiliizitu deeggarsa godhee federaal irraa Oromiyaatti akkuma argaa jirtu qaamni hunduu hirmaannaa godhee kabajamoo kantiibaa magaalaa keenyattis hojii kanaaf xiyyeeffannaa addaa kennanii waajjirri keenya immoo abbummaan hojii kana qabatee akka hojiin kun milkaa'u godhee jira jechuudha. Namoonni waldaan gurmaa'uun hojii kana irraa fayyadamoo ta'aa jiran gama isaaniitiin carraa namoota Adaamaa keessatti 30 ga'uuf kennamee jira. Namoota 30 sanniin keessa namoonni waan kanarratti hanga dhumaa leenjii isa fudhatuu danda'an akka magaalaa Adaamaatitti nama 11 qofa. Sababii kanaaf carraan kun namoota hedduu kennamuu kan danda'u namootni muraasni qofti leenjii isaa irratti magaalaa Adaamaa irraa kaasanii haga magaalaa Finfinnee irratti waan irratti argamuu danda'aniif sababii kanaan carraa kan argachuu dandeenye jechuu barbaadeeti.